Sadaffaan ما يبرأ بالحروف keessa jedha jechuudha. ما يبرأ بالحركات iin hubantanii itti fufnee humaatii miti rakkoon qabu darsumarra deebuu ta'a. ثالثا sadaffaan الأسماء الخمسة أسماء الخمسة dha. Waan iraaba godhamuu qubeedhaan iraaba godhamurraa sadaffaan أسماء الخمسة dha. Lama dubbannee dabarsinee sadaffaarra jirra, afuri jechuu. Isinis akkuma wanni harakaan iraaba godhamu afuriitti, wanni qubeen iraaba godhamus afurii. تعريفها ibsisiidha, taariifni أسماء الخمسة dha. هي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. أسماء الخمسة jaaniini, أسماء الستة illee ni jaaniin. Amma abbaan ajarruun tokko khilaafaatu keessa jiraayi irraa dhiise. أبوك وأخوك وحموك وفوك وهنوك وذو مال. هنوك itti hidhaan. Ibnu Maalik faan, abbaan alfiyyaa faan hanuu itti hidhe. Khilaafaatu keessa jira, gariin shananuma kana ja'a, gariin أسماء الستة ja'a. على كل حال illi barannee dabarraa jechuu beekuun barbaachisaadha. Khilaafni keessa jiraatus gariin ulamaa'iin nu haa waan jaha ja'aniif jecha jahan sanis hanuuka itti hidhaate. هي أبوك وأخوك وحموك وهنوك وذو مال. Hanuu jechuun hammaataa kee jechuu, qaama isaa yookaan qaama saalaa. هي isiin أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. أسماء الخمسة jechuun hiikkaansi kanaa jechuu. Jara kanaani أسماء الخمسة jaan. حكمها murtiin isii immoo ترفع بالواو waaw raf'amteeti, وتنصب بالألف alifaan nasabamtee, وتجر بالياء yaa'in jarraramtii jechuu. Maaliif katabbitan irra fidee kaasa. Fachiise gizee gadi fideeti dabarsa. فهي isiin تعرب بالواو waawiin iraaba godhamti, رفعا haala rafii keessatti. Gidee rafiidha waawiin iraaba godhamti. وعلامة رفعه الواو jettaan malee وعلامة رفعه ضمة hin jettuun. نحو waan harakaan iraaba godhamu waan ta'eef jecha. وذلك نحو قول الله تعالى harakaan iraaba godhamee mallattoo waaw rafii taatuun dammaarraa bakka bu'uudhaan akka jecha rabbii ol ta'eeti: قال أبوهم. Qaalaan fi'ilii maadiidha, abuun faa'ila, alaamaan rafi'iidha الواو. قال فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، أبو فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة. أبو مضاف والهاء مضاف إليه مبني على الضم في محل جر، والميم علامة جمع الذكور الغائبين. Akkas jechuu i'raabni isaa. قال أبوهم أبو ogaa jiru kana faa'ila abuun alaamaan rafii silaa dammaa zaahiraa ta'uu qabdi. Arraan tana waan harakaan أسماء الخمسة waan iraaba godhamu ta'eef jecha alaamaan rafii waawii jennaan. وقوله ammas fakkii jecha rabbii ol ta'eeti: قال لهم أخوهم. أخو alaamaan rafii waawi. وقوله akka fakkii jecha rabbii ol ta'eeti: لينفق ذو سعة. ذو ذو jechuu kana waawi. لينفق haa kennatu. لينفق اللام لام الأمر، ينفق فعل مضارع مجزوم بلام الأمر، ذو فاعل مرفوع علامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة، ذو مضاف وسعة مضاف إليه. Kana jechuu iraabni isaa haa gurra isin buutuuf hin jee iraaba insha Allah bal'inaan gaa yoo rabbi wajjin jiraachise qaraana. وتعرب بالألف نصبا. وتعرب iraaba godhamtii بالألف alifaan نصبا haala nasbiitti yeroo nasbaadhaa jechuu, yeroo nasba qara'uu baat feete alifaan iraaba godhamte. نحو قوله تعالى nasbatti hoggaa qaraanuu suni fakkii jecha rabbii ol ta'eeti: وجاءوا أباهم. Jaa'uun fi'ilii maadiidha. Jaa'uun fi'ilii maadiidha مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة. أبا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف jettaan نيابة عن الفتحة لأنه من الأسماء الخمسة. أبو مضاف والهاء مضاف إليه والميم علامة جمع الذكور الغائبين. وقوله ونحفظ أخانا. أخا jechuu kana محل شاهدنا. نحفظ فعل مضارعة، أخا مفعول به منصوب علامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة. أخا مضاف ونا مضاف إليه مبني على السكون في محل جر بالإضافة. وقوله وآت ذا القربى akka fakkii jecha rabbii ol ta'eeti ammaas آت فعل أمر ذا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف لأنه من الأسماء الخمسة. Zaa mudaaf alqurbaa mudaafun ilayhi. Haya watucrabu bilyaa'i jarran, iraaba godhamti. Ammaas ya'iin iraaba godhamti jarran, haala jarrii keessatti, fi haalatil jarri jechuudha. Jarraniin kun mansuub binazil khaafid, fi haalatil jarri jechuudha. Nahu qawlihi ta'aalaa, akka jecha Rabbii ol ta'eeti: rajacuu ilaa abiihim. Rajacuu jechuun kuni fi'ilii maadiidha. Ilaan harfi jarriiti, abiin majruuri, alaamaan jarriidha alyaa'u, ya'i. Abii mudaaf walhaa'u mudaafun ilayhi, mabniyun ala alkasri fi mahalli jarrin, walmiimu alaamatu jamiici zukuuri alghaa'ibiin. Ilaa abii jechuu kana mahallu shaahidina. Ilaan harfi jarriiti, abiin majruuri, alaamaan jarriidha irraan tana alyaa'u, kasraa zaahiraan hin barbaaddan jechu. Wa qawlihi, ammas fakkii jecha Rabbii ol ta'eeti: sanashuddu cadudaka biakhiika. Akhii jechuu kana mahalli shaahidaa. Baattiin harfi jarriiti, akhiin majruuri, alaamaan jarriidha harfi jarriitu irra seene alyaa'u niyaabatan anil kasrati liannahu min al-asmaa'il khamsa. Akhii mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi, mabniyyun ala al-fathi fi mahalli jarrin. Wa qawlihi walidhil qurbaa, akka fakkii jecha Rabbii ol ta'eeti maasi: walidhil qurbaa. Walidhil qurbaa, waawiin ala hasabi maa qablahaa fil qur'aani. Lidhil qurbaa, liin harfi jarriiti, allaamu harfi jarrin, mabniyyun ala al-kasri. ذي مجرور باللام وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه من الأسماء الخمسة. ذي مضاف والقربى مضاف إليه. واعلم أن كلمة اعلم لا تأتي إلا في أمر مهم. واعلم قوس جي قرخي قجل لبنتي كيف تشوفت وان جبده موديما جيش. واعلم بيخي أن الأسماء الخمسة، أسماء الخمسان، لا تعرب بالحروف، iraaban godhamtu beekadhu sin jaa. Qubeeleen iraaban godhamtu hoggaa kan malee, illaa idaa tawaafara fihaa arbacatu shuruuxin, yoo guutame malee isii keessatti ulaagaan afur. Nadkuruhaa fi maa yalii, waan dhufaa jiru yookaan waan itti aanu kana keessatti ulaagaa san dubbannaa je. Shuruuxu i'raabi al-asmaa'i al-khamsati bil-huruuf. Haadhihi shuruuxuun kun khabaru limubtada'in mahzuufin, taqdiiruhu haadhihi shuruuxu, ta dubbatuu deemnu tun ulaagaalee i'raabi al-asmaa'i al-khamsati bil-huruuf, i'raaba maqaalee shanan, ulaagaa i'raaba asmaa'ul khamsaati huruufi, i'raaba qubeedha. Tokkoffaan awwalan aw al-awwalu, tokkoffaa yookaa ka duraa, an takuuna mufradatan, qeenxee ta'u. Asmaa'ul khamsaan kun tokko ta'uudha, lama ta'uu dhabuu, hedduu ta'uu dhabu. Fa'in thunniyat, yoo lama godhamte hoo, ucribat i'raaba al-musanna, i'raaba musannaa godhamti jechuudha. Akka musannaan godhamu, akka zeeydaani, mu'minaani, muhammadaani, i'raaba akkasii godhamti. I'raaba musannaadha gaa musannaa qaraane. Nahu jaa'a al-akhawaani ورأيت الأخوين وسلمت على الأخوين. جاء فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الأخوان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. جاء أخ jennaan تنوين سن لا نكون بكبوه. ورأيت الأخوين علامان مفعول، أخوين علامان نصبي لا مفعول به منصوب، علامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه مثنى. وسلمت على الأخوين علامان jarriidha ya'ii jechuudha. Hoggaa lama godhamte ulaagaan siidhaa tokkoffaan mufrada ta'u, lama ta'uu dhabuu, hedduu ta'uu dhabuu. Wayin jumi'aati, yoo jam'ii godhamte immoo, ucribat i'raaba al-jam'i, i'raaba jam'ii godhamti. Nahu jaa'a al-aabaa'u. Jaa'an fi'li maadiidha, al-aabaa'uun faa'ilun marfuun wa alaamatu rafii ad-dammatu zaahiratu ala aakhirihi. ورأيت الآباء، أباء مفعول به له فتحة ظاهرة jira. وسلمت على الآباء مجرور، آباء على irra seenee jechuudha. Lammaffaani أن تكون مكبرة، guddifamtuu ta'u, tasgiira godhamuu dhabu jechuudha. فإن صغرت، yoo tasgiira godhamte immoo، كأخي وأبي akka jechuuti. Ukhayyii jechuun obbolattii jechuudha. Dhiirumaanii obbolattii jedhaniin xiqqeessuudhaaf ubayyi, ubayyattii, abbattii jechuudha. Ucribat bilharakaati, harakaa zaahiraatiin iraaba godhamti. Nahu jaa ukhayyuka, obbolattiin tee dhufte. Wara'eeytu ukhayyaka, dhiiruma baanaa beeki, dhalaa miti. Ukhayyaka wasallamtu alaa ukhayyika, obbolattii, obboleeytii osoo hin ta'in obbolattii jedhaniin oguu tasgiiraa. Harakaa osoo hin taane harakaan iraaba godhamaa jechuu, qubee osoo hin taane oggaa sana. Ulaagaan isaa tokkoffaan mufrada ta'uu, lamaffaan mukabbaraa ta'uu, sadaffaan an takuuna mudaafatan, irkifamtuu ta'u. Fa'in lam tudaf, yoo irkifamuu baatte, ucribat bilharakaati alzaahirati, harakaa zaahiraatiin, harakaa dirree teessuun iraaba godhamtii jechuudha. Nahu jaa'a abun wara'eeytu aban wasallamtu alaa abin. Idaafa dhabde har'a ulaagaa irraa maal dhabde? Ulaagaa afran irraa ta'e isiin dhabde, inni irkifamin. Afraffaan an takuuna, kitaaba oloofa, an takuuna tahuudha, idaafatuhaa, aywa, an takuuna idaafatuhaa, isii irkisuun tahuudha, ilaa gayri ilyaa'i, gara waan yaa hin tahiniitti irkifamu. Ya'i hoggaa ji'u ya'i kamii? Ya'i mutakallimee baana. An takuuna idaafatuhaa ilaa gayri yaa'il mutakallimi jaa kitaabni biraa. Ilaa gayri yaa'i jeeti dhiisee alii irra naqe, bakka silaa idaafaa godhu san. Ni beekama jechuu. Ya'ii beekamaa. Fa'in udiifat ilal yaa'i, yoo karaa ya'iitti ka irkifamtu taate, ucribat bilharakaatil muqaddarati. Ucribat, iraaba godhamtii, bilharakaatil muqaddarati, harakaa hamilamtuu yookaa fidamtuu taateen. Naxwu jaa'a akhi. Jaa'a akhi. Laal kuno. Harakaa muqaddaraadha jechuudha. Jaa'an fi'ilii maadiidha, akhiin faa'ila. Alaamaan rafiidha. Dammatun muqaddaratun alaamaa qabla yaa'il mutakallimi, mana'a min zuhurihaa athiqalu jaaniin. Wara'eeytu akhii wasallamtu alaa akhii. Hoggaa kana gara yaa'ii hoggaa hirkifamtee harakaa muqaddaraan iraaba godhamtii jechuudha. Qubeedhaan iraaban godhamtuu jechuudha. Hayyee, ol deema. Iraaba fidee jechuun al-iraabu, iraaba fakkiiwwan dubbannee dabarsinee sanii asitti fide abbaan kitaabaa. Misaala Qur'aana irraa fuudhee sii godhe san, iraaba san sii godhuu deemaa jechuudha. Tokkoffaan qaala abuuhum. قال فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. فعل ماضي دا فتح الرجارمه، بوتان قبو إعراب الرا. أبوهم فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة، والهاء هين أبوه جنكوني ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، والميم ميم علامة الجمع يقاهو علامة إضافة قوتي على علي راديفتي، علامة جمع الذكور الغائبين، بكان غيبو فيتي چت دابتا يجو، mallattoo dhiira hedduu tasibira hin jirree tafagoo jiranii jechuudha. Isaan jenne abuuhum, abbaan isaanii jee, nama nu bira hin jirre dubbachuu jirra jechuudha. Lammaffaan iraaba liyunfiq zuu sa'atiniiti. Kitaaba oloo figa oloo. Liyunfiq, allaamu laamul amri, allaamu laamul amri, laamiin kun laamii amriidhaati. Yunfiq fi'lu mudaari'un, yunfiqiin kun fi'li mudaari'aa majzuumun, sukunatti qara'amaadha, bilaamil amri, laamii amrii kanaan. Liyunfiq, laamii kanaatu yunfiq, yoo laamii kana asii kaafte yunfiqu ta'a. Fi'li mudaari'ni hukmiin isaa marfu'un abadan jenne, ichi deebi'a jechuudha. وعلامة جزمه السكون. ينفق jennee kun qaaf kanarratti mul'ata. ذو محل شاهدة خنا أسماء الخمسة رجل. ذو فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة. ذو مضاف. Inni imma mudaafilee qofa si dubbate, mudaaf ka ta'e sin dhibu jeeti. Zuu mudaafun wasi'atin mudaafun ilayhi. Zuu sa'atin وسعة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. صدفان إرابة وجاءوا وباهم. جاءوا فعل ماض مبني على الضم وواو الجماعة، واو جماعة. جاءوا واو كوني خنمه الدورة قجيل ضمير مبني على السكون. مبني جيت مسيري سيني تقول تدو أنك خنا سندي بوجي. ضمير مبني على السكون في محل رفع فاعل جتانتني قلت التيرا بخي. أباهم، أبا مفعول به منصوب وعلامة نسبه الألف لأنه من الأسماء الخمسة، والهاء أباهم هم كجنة خن، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، والميم لجمع الذكور الغائبين، للجمع يوجي بكمالا جتشوف قبابسه لجمع الذكور الغائبين يتانت. أيه ولو في كانغا ولو في جاني نيجين كتابة. أبا مفعول والها قد ديبي سيديكو يبغى ديبي. أيوة. ونحفظ أخانا، ونحفظ إيرابة ونحفظ تأفرفان. الواو حرف عطف، نحفظ فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره أو في آخره، على آخره جتو في آخره جتو تقوم. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن، نحن كيس دختجر. ونحفظ نتنتي السنة جتو نتيتو كيس جرا نحن كيس جرا. أخانا مفعول به، مفعول به دا منصوب وعلامة نسبه على الألف نيابة عن الفتحة لأنه من الأسماء الخمسة. ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. أيه ولو في ما امتحانك جلو لالا. أيه إرام التفوفي. وآت ذا القربى حقه. تمرين غير غدان انجر استاذ إيرا بريف اللي قوتني. إيرا بريف قوني إيرا قدامنو؟ إيه كذا كذا. أكاس قرا إيرامني نمدي بو ريفانو ندو فنسين أكرمتين أوفي ديما إيرا قدام امتحان رنو جيس. تمارين لينجي يوخا قرماتا برتالالوتي كني كتاب قواتشو جرو. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. استخرج من الآيات السابقة المطلوب إني برباد مسرة اسما من الأسماء الخمسة مرفوعا، اسما من الأسماء الخمسة منصوبا، اسما من الأسماء الخمسة مجرورا. توكو توكو سيرا بربادي بكتي بافتو هنا بكا فولدورا جيرو خنا صندوق فولدورا خنا بافتا. أيه أركا بافتني. اكتب بين القوسين إدو جوبو لماني تبرئيسي من الأسماء الخمسة. أيه ما كان قوتا كتابك مدران تنديفتا. أيوة كان قولي كان مديس. اكتب برئيسي سنجا بين القوسين جوبو لمان الدوتي يوخي همتو لمان الدوتي من الأسماء الخمسة يجو برئيسي أو ليس من الأسماء الخمسة أمام ما تحته خط مع بيان السبب. وان فولدرا سا وان أمام فولدرا ما تحته خط وان برون جل جروت برئيسي من الأسماء الخمسة ليس من الأسماء الخمسة هنقر ما برئيسي يوم ليس من الأسماء الخمسة جد مع بيان السبب. أسماء الخمسة وقالت سواء قبل. إذا تنصح أحدكم أخاه فلينصح له. أخاه جتشوسا جلتي برئيستا. Fuuldura isaatti keessaa jechuudha. Inna rajulan zaara akhan lahu fi qaryatin. Wa amma al-ghulaamu fakaana abawaahu mu'minayni inna haazaa akhi. Ayyee gad deebise. Hafee jira ol deem. أعرب ما تحته خط في قوله تعالى يوم يفر المرء من أخيه. من أخيه. Hangas iraaba godhi jaa. Dhumee na fakkaata. Gad deebi'u eegitu. Harka baaftanii tokko tokkoon deebisaa irra kannine. Af'aalul khamsa. Af'aalul khamsaadha malee kuni fi asmaa. Ni deemnaa, darsiin hin gayu. Darsiin hin gaa kanuma nu hojjedha. Haya, gad deebisaa gaafii kitaabni fe'isee jira. Kitaabni kee harkatti qabachuudhaan. Itti irra dhuftiin maqaa abbaa qaba.